mucitti qemexe kanammoo eessaa fide ammoo Muktaar immoo yoo agartaniis viidiyoon isaa guyyaa ja'a dura ja'a garuu argee amma argee kaleessa argee garuu amma argee jedha ashama akkam jirtu hordoftoota kiyya ani jira galata rabbisi baga jiraattan bakkuma jirtanitti nageenyi isin faanaa jiraatu mee akkam isin jirtanii nagaa keessanii isin yaade dhugaa rabbi barri hammaatti kaan of ajjeesa kaan araba ajjeesa kaan fooqirraa of darba mee akkamii jirtanii fayyaa keessanii baga jiraattan dhugaa rabbi bakka bara kana baratti wal jibban osoo hin taane baratti nagaa wal gaafatanii ibbatte ibadde barri maal taate ijoollee dhugaa rabbi tuma jennu immoo barri ibbatte jirti maal akka taate hin beeku rabbiin nuuf haa laaffisu mucayyoo qemexe qaaraa warra wanti fakkaatu tokko qaaraa warra baakoo eenyu beeka yookaas barbaree warra baakoo jedhama akka gabaa naannoo keenyatti barbaree warra baakoo jennaan akka ajaa'iba bitamaanii fi akka malee guba waan ta'eef tiritti baqaan urgaalee waan ta'eef barbaree warra baakoo beekamaadha mucayyoon kun akkas na fakkaate qemexe viidiyocha keessatti firootiin nan beekaa itti takka waggaa 3 dura wal barreette takka ammoo waliin alannee guddanneette firoon akka biyya alaa hin deemne dubbata firoo andurumaan isinitti firoon abbaan manaa caaltu jechuudha biyya arabaa deemu miti magaalaa finfinnee hin geenye isiniin jennaan diddani biyya jechuun biyya alaa ittiin jedha alarraa ufettanii biyya arabaa yuu miti jedha biyya arabaa miti jedha nan dagadhe dhugaa rabbi firoon biyya alaa deemuu miti biyya arabaa sa'aatii 3 mi amma fakkeenyaaf saawudii kana xiyyaarri sa'aatii 3 deema jedhanii dubaay naannoo sa'aatii 4 immoo akkas biyya arabaa jechuun nama makiinaa wantiiti maali maqaansa makiinaa guddaan suni maal jedhama maqaansa yaa rabbi egaa ammoo biyya arabaa turte gandagatti akkanaan hin jenne na makiinaa sana uumatti maaliif dagadde way inde loonchee makiinaa makiinaa loonchee biyya keenyaa ka'ee finfinnee ga'uu jechuudha biyya arabaa jechuun xiyyaaraan isinii galee jechuun waanuma iyyoodha jechuudha fagoo miti amma fakkeenyaaf gurbaan kun biyya alaa ture ufe ani ko biyya alaa ufeen ture boo caaltu waraqaa koo sitti agarsiisa caaltu rojoo isii warri koomentii immoo jala fiigdaniitu king caaltu king of king abbaa manaa biyya alaati argatte king tujjaara argatte king jettan tujjaarummaan hin jiru gurbaan kun osoo tujjaara taate galagalee caaltuu hin ilaalu caaltuun waan maal taateef ofiifuu alarraa gadi diiyaaspooraadha caaltuu waan maal taate fuudhatanii yaaddaniisin garuu caaltuutti taphachuuf gurbaan kun yookaan caaltuu ajjeesuuf yookaan jireenya caaltuu diiguuf yookaan waa tokko gochuuf malee dhugumatti caaltuuf gurbaan kun Muktaariin caala jettanii warri harka rukuttanii dhiisa Muktaariin namni caaltuuf caalu abadan addunyaa kanarra hin jirullee hin jiraatullee Muktaar jechuun akkuma yeroo hundaa isiniin jedhu jechuun baay'een keessa Muktaariin balaaleffachuu dandeessu baay'een keessa nama Muktaariin akka diinaatti keessaafuu shamarroonni akka diinaatti ilaaluu dandeessu maaliif masaan irratti fidee akkas godhee Muktaari koo qoonjoo nokko baay'ee bareeda dhiirri bareeda akkasii immoo dubartii irraan gortu ofiifuu itti xonqoltee itti fiigdi gurbaan maal siniif haa godhure inni garuu nama jireenya isaarra dhaabbate caaltuu jaalachaa jirudha dhugaa rabbitiin jedhama inni ko nama caaltuun mataa ishee maal jette Muktaar tola anaaf mucaa isaa dhiiseen deemu samriinaan suni itti xonqolte malee jettee afaan isheetiin dubbattetti kanaafu maaltu sin dhibe adda bahaa caaltuu diiyaaspooraatti heerumne caaltuu diiyaaspooraa si wayi caaltuu sana kana ne gurbaa'uma gadda baadiyyaatti ufee adaamaatti gale fuutanii diiyaaspooraa gootanii keessan an diiyaaspooraadha waraqaa koo sitti agarsiisuu caaltuu ani koo diiyaaspooraa kijibaa siniin jedhani gurbaan diiyaaspooraa caaltuun qemeexmexeen keenya immoo dhuguma diiyaaspooraa argadhe seete egaa Muktaariin dhiiste biyya alaa deemuuf kaate biyya alaa deemuu maafi dhugaa rabbi jechuun an akka yaada kiyyaatti gurbaan kun caaltuurra aarii qaba malee nama caaltuuf caaltuu akka namni qoy isii warri shamaranii kun nama isinitti akkamitti beektan qoy
nama isin barbaachisu nama tokko maaliif natti dhufe maana jaalate anoo abbaa manaa qaba anoo mucaa qaba anoo namatti daarii qabudha abbaan manaa kun irratti fuudhe malee maanan goone namni sun immoo maana barbaachisu nam bareede moo qabeenyaan qaba moo akalaa ko shamarra addate moo maa ilaaltan qoy sukut tokko irsa laltan jenna tokko jala sukut irsa walitti buutan tanan sukut maal taatani qoy fayyaan qabdanii dhugaa rabbii ogumatti fayyaan qabdanii shamarra hundumaa bar namni tokko abbaa manaa walitti buutana tokko faana ka'ee dhiiramu dhiirri sadii afur haga 20-30 yoo fu'e ittiin boonaa irraa bareeda garuu nuti shamarran tokkotti heerumni ammallee gaafanne tokkotti heerumnu faayidaa nuuf hin qabu jechuudha kanaafuu caaltuun akka abbaan manaa ishee biyya alaa hin deemne mucayyoon kunis dubbatteerti garuu mucayyoon kun afaan lama dubbatte ergi wal barree waggaa 3 dura deebiste immoo waliin dhalannee guddannee nuti nama naannoo tokkooti walumaa galatti waan feeyyuu haayettu sinii galee dubartoonni gaafa abbaa manaa isaaniitiin waliisan yookaas yoo inni isu yookaas yoo isheen iftu akka aarii goonee fiigani garuu akka aarii gochuurra taa'anii maaltu natti deemaa jira jedhanii ilaaluutu baay'ee gaariidha caaltuun akkuma hundi keessanuu agartanii caaltuu yeroo duraa tokko namoota kabajii baqa waan hundumaa gin arras nama kabajuu iste jechuu kiyya osoo hin taane karaarra jallatte jirti namni karaarra jallataa jiru moo caaltuu hin beektani warra koomentii diyaaspooraa argattee caaltuu ati carra qabeettiidha nuti siif gammanne nuti akkasiif taane nuti siif duune way yeroo isin jettan mucaan oguma seeteetu ati diyaaspooraa dhamiti jettee gaafatti inumaayyuu ati diyaaspooraa dhamiti jettee yeroo gaafattu sheema eeyyen jedhaan kamaa jaare anammatoo nama tokko adda baasuuf ka'e yookaas immoo nama tokko walitti naqa haadha manaaf abbaa manaa jedhee otoo ka'e namni sun akka ofii kiyya gaarii ta'etti odeessa malee akka namni sun gaarii ta'etti odeessu jechuudha kanaafuu caaltuun dogoggora guddaa keessa jirti jechuudha namni dogoggorse immoo warruma koomentiiti jabaadhu caaltiyye akkasitti caaltiyye hin fayyite gurbaan anniitiin qabu ani haadha manaa kan jedhaniyyuu hin qabu lammaffaa immoo waraqaa qoositti agarsiisa akkan diyaaspooraa ta'e jataa'e fayyaan qabu namichi isheenis fayyaan qabdu innis fayyaan qabu jechuudha namni badii amma kana gaggeessisee taa'u immoo muktaarii jechuudha garabbi haadha manaa isa bakka isheen jirtutti cabsee reebeen gashatu inni manatti eenyu isa gaafatame dhugaa rabbi maal gadi fidani maatiin illee warri koomentii illee waan takka haadha manaa isaati waan ta'eef bakka barbaade inni kaa irraa qaba beeki bakka barbaade tumee ishee gashachuuf mirga guutuu qaba jechuudha dhugaa rabbi itti masiiras kanaafuu muktaar badii qaba deemee haadha manaa isaa manatti galfachuu isutti badii qaba gurbaa doondaa kana immoo muktaar hanqabeen caccabsee namayyuu miti muktaar haadha manaa kun irraa fudhate jaa inumaayyuu taa'e caccabsuu bakka inni jirutti qoye